isa dhugaa fakkaata. Hojii isaa gaafa ilaaltu garuu daabiloos hin gargarin jiru. Hiriyaa koo jedhee waan ansi amaneef jalqabuma eenyutu si arge. Lakki eenyuyyuu nan ergine waa'ee maaliif kaasoftan naaf hin galle. Gurbaa! Akka isheen dhiifamsiif gootu karaa kanaan barbaadda? Akka tasaa gara gubbaatti arginu kanuma. Yeroo namni jaalalaa waliin dhandhamaa jirutti eeganii bilbiluun seera dhabummaa akkamii yoo ta'edha. Hanga yoomiitti magaalaa kee keessatti orma ta'uu dandeessaa? DMC Real Estate misooma kooriidooriin miidhagaa kan jirtu handhuura magaalaa keenya Finfinnee kan taate Labuu Mabiraatii irratti saayitii keenya sadarkaa olaanaa fi diizaayinii ijaarsa gaariin ijaaramaa kan jiru kutaa ciisichaa tokko kaasee hanga kutaa ciisichaa 4 kan qabu parsantii 40 waggaa 3 keessatti kan itti kaffaltaniif liqii baankii parsantii 60 kan isiniif qopheessu gatii hirrina addaa hanga parsantii 30 kan qabu ijaaraa jira. Maal eegaa jirtu? Magaalaa Finfinnee keessatti abbaa manaa ta'uuf lakkoofsa bilbilaa armaan gadii kanaan nuuf bilbilaa. DMC Real Estate gammachuun keessan asitti eegala. Giftii ko antu ko naasofsiisi. Giftii ko? Eeyyee giftii ko. Maal anaaf gammii gidduutti homtuu uumamne naan jedhe. Adaraa waaqa siinaafsisuuf jedheen akkas jedhe malee anaaf isa gidduutti homtuu uumamne naan jedhe. Eeyyee ati sirriidha. Namooti itta siif injifatameera. Maal yeroo tokko irra naa deebi'i. Na injifatteetta. Gammee jaalladheera. Karaa kana na injifatteetta. Karaa hundumaayyuu ati na injifatteetta. Maalu garuu nu gidduutti homtuu uumamne naan jedhe. Eeyyeen wanti tokkollee wanti uumame hin jiru. Dhugaa? Eebba kabajaan mana kootti naa dhufe. Maal jedhee tan qaanessa? Seeraan bareechee keessummeessee tan gadhiisa malee. Yeroo jaalalaa fi dhandhama mi'aa ajaa'ibaa waliin dabarsine. Kanarraa kanaaf homtuu wanti raawwatu hin jiru. Mi'a addeen bareedduu kun. Kan si ajaa'ibu gammeen barnoota qofaan osoo hin taane siree irratti illee baay'ee dadhabaadha. Egaa barnoota irratti lama taanee qo'achiifneerraan. Atis itti dhamaateetta. Siree gubbaa irratti garuu qofaa koon barsiifadhe. Kan si ajaa'ibu mucaa waan tokkoyyuu hin beeku. Handhuurri isaa eenyutti illee bu'ee hin beeku. Aboonatti hin boo'in. Har'a miti mo'amuu kee kan itti beekuun sirra ture. Dur yeroo giiftii gaaddisaatii wajjin walitti buutu isa beekutu sirra ture. Gatti dhabduu nana. Kan amma namaan beekne. Kan na aarsu garuu maal akka ta'e beektaa? Waan akka keetiitiif jedhee yeroo koo qisasisuutu baay'ee na aarsa. Adaraa waaqaa maal taate diree? Na dhiphisaa jirtaa bare. Maaltu uumamee jiru? Hiree mucaa jabduu sanatu akka kana ta'e? Hiree maaltu ta'e? Maaltu si mudate mee natti himi? Gammee fi giftii waliin ciisan. Maal? Eeyyee firii. Yeroo jalqabaaf jaalalli na qabe giftiin narraa fudhatte. Firii na injifatteetti. Giftiin jaalala deebi'ee bakka bu'uu hin dandeenye narraa fudhatte. Afaan guuttee yeroo jaalalaa gaarii waliin dabarsine naan jette. Bagana gaanneegde. Jirta? Nagaadha. Jira. Sini buqadhu.
Maalidha? Siree kanarratti waan uumamee yaadadheen. Maaltu uumame? Riiko, oduu ta'e jedhee qindaa'ee dhageessee akkan taane. Natti agarsiiste hin jedhin. Suur-sagalee natti agarsiiste. Inni sireerra ciisee isheen immoo uffata gabaabaa uffattee inni immoo Tole dhiisi bareedduu koo. maaloo na dhiisi. Firii injifatameera. Takka jaalala gammeetiin tokkummoo shira giiftiin xaxxeen. Tapha tokko yeroo tokkotti si'a lama injifatame. Giifti siree kanarratti waan raajii na goote. Utuu isheen gammee dogoggorsuuf yaaltutti dhufu seete? Utuu isheen gammee dogoggorsuuf yaaltu? Maal jechuudha? Mucaa kana waaqatti fuudhe. Shamarran mooraa hundatu jaallata. Yeroon argu xiqqoo machaa'ee waan tureef akkas taatee maatiin keessi erguu hin qabu mana kootii xiqqoo boqattee galta jedheen gara manaa fide. Tole. Intala! Maal abbaa kee gochaa jirta? Xiqqoomallee qaamnaftu jechuudha sii bara. Maaliif tifamtan dubbattuun siin jedhe bara? Sila sirraa maaltu eegama kana malee? Maal gochaa turtan siin jedhe bara? Ijoolleen kun garam deemaa jiru hin jedhama. Utuu hin geenye irra jechaan jiranii isaan amma. Ani maaliin beeka jetteeti? Waanuma hundumaafuu dhufe. Waaqa nan dhiyeessa. Wanta koo gabaabaani? Sina ajaa'ibu? Jirraa maaliif nan dhiistu? Akkamtiin si dhiisa firii? Waan meeqa haasofnee moo? Inni dur. Amma hundumti keenya eenyummaa kaleessa qabnu hin jirru. Ani kanan siin jechaa jiru gammee fiiree walitti araarsinu. Kan biraa maaliif siin jechaa jira? Waan tokkollee siin jechaa hin jiru. Hin danda'u. Maaliif hin dandeessu? Hin danda'u kaa. Kanaaf sababa keenatti miti dhugaa waaqayyo lammaffaa sin rakkisu. Jirraa na hubadhu. Kiyyoon keessaa bahuu hin dandeenyeen gaadi'ameeraan. Kiyyoo? Kiyyoo maali? Eenyutus gaadii? Sittin himu. Kana irratti immoo homaa faayidaan qabu. Gammee yoo ta'e giiftii waliin ciiseera. Maal? Maali? Maal jechuun kee hin beeku jechuu keeti? Simitiitii hireeniyyuu waan hundumaa dhageesseetti. Kun immoo dhugaa jirudha. Kana amaniitii fudhadhu. Amma irratti giiftiin injifatteetti. Anaan na dhiisi.
Yeroo darbee garee kanatu mo'ata jedhee nyaatan. Har'a walqixa isiniif kennuudha. Sidaas garee laatiif yaa maaltu abdataa miti? Warra gubbaa jiru kana warra isaanii gadiitu injifata. Maali? Ka'e immoo garee warra Angoolaa kana deeggaruu laata? Isaanii irra naaf bashi. Ammoo maaluma siif wayyaa maaloo? Eeyyee karaa Angoolaa ba'ee laatiif yaa qaxxaamuree tan dhufe. Beekta miti itti bashannanuuf jedheen taphadha. Jira miti yeroo dabarsuuf malee araada kumaaraa qabaadde miti. Maalidha kun? Eeyyeen maal taate? Amma tapha akka shaampiyonaatti injifattee jirta bara. Kun kaffaltii shaampiyonaati? Barsiistuutti na bilbilchiifte sanuu urjiitti. Kanaafuu? Kanaaf immoo ni xiqqaata bara. Kanumaa barsiistuu na tuttuqsiiste. Itti dabalama. Ta'uu baannaan. Ta'uu baannaan maal? Jechuun ta'uu baannaan. Tumurikaa jedhi ta'uu baannaan maal? Sini maka. Yookaan dachaa godhi itti dabaliinaaf kaffali. Ta'uu baannaan hunda isaanii. Baay'ee gaariidha. Baay'ee gaarii. Wal argina gaama. Hamman jirre tafkiinna koo baajetti moo maal jedhan? Baay'ee gaarii. Hiree. Hin dhiphatin akka yeroo kaan yaamilee ittiin si eekamuuf siifadhu hin qabu. Beektaa qaamni keenya akka meeshaati. Kufuunis ka'uunis jabina laphee keenya irratti hundaa'a. Ani amma lapheen koo laphee reeffaarraa adda miti. Kun hundi sababa kooti miti? Yeroo jalqabaaf jaalalli sirraa na qabe. Garuu hin carroomne. Jaalala jalqabaatiin lapheen koo cabe. Ilaa hiree maal seete? Dhiisi. Haga uumaa waliin hin jennu. Hiree ilaa. Guyyaa gaarii nagaan hin qabne. Barnoonni akka milki. Gaariidha urjii. Sin ajaa'ibu waan raajiidha. Bilbilli kaleessa mana barumsaatiin naaf bilbilamee soba ture. Dhugaamoo? Sin ajaa'ibu? Baay'ee nama ajaa'ibu. Amma wal dhoksuun ga'uure milki. Wal dhoksuu maali? Ani waan ansi dhokse tokko hin qabu. Sagalee kee jijjiirtee akkanatti bilbiltee yoo natti himte ta'u. Lakki urjii. Kun tasuma waan hin taanedha. Sitti fakkaateeti akka hin taane. Lakkoofsi ittiin naa bilbilame isa kanadha. Siimiin immoo akkuma argitu kan keeti. Ammoo nan amantuu dhugaa sanatti hin tataanan abbaa keetti ni ta'uu baannaan garuu akkan itti nuuf hin dirqamu. Homaa waan an beekuun qabu. Waa'ee lakkoofsa kanaas waan an beekuun qabu. Tole erga jettee haa ta'u.
Hello obbo Qajeelaa. Tole, adaraa keetti nimi. Sittani moo hundasaayyuu? Egaa bilbila abbaa milkiiti. Ifama obbo Qajeelaa. Dhimma mana murtii tokkoon qaban ture. Isaafini abbaa langaa tokko obbo Qajeelaa jedheen qabadde. Isaan seen isinitti bilbile. Tole haa ta'u. Galatoomaa yeroo gaarii. Ani sammuun na dhoof jedha. Dura immoo sammuu maalii qabda? Wanti irratti ta'aa jiru baay'ee na dhiphisaa jira. Yeroo isheen akkas taatu arguun immoo baay'ee na dhiphisa. Kanaafuu cubbuun hojjedhe teessumaaf dhaabbii na dhawweera. Kanaaf garam dubbii. Siif galeera jeetti. Hidhaan hiitee irraa na hiikiin siin jechaa jira. Akka koo duriitti deebi'een bilisummaadhaan addunyaa mataa koo keessa jiraachuun barbaada. Namni waan tokko jaallatee erga raawwateen booda bilisummaan maqaa akka ta'e qofattan beeka bareeddu. Sin gaddisiisu. Waan lama si yaadachiisutu narra jiraata natti fakkaata. Inni tokkoffaan reefi gammee walitti naquu keessatti gahee leencaa akkas taphatte. Akkasumas akkanitti. Maarree isa dhaamni hiikisiin jechaa jiru. Lammaffaan immoo qormaan akka hin xumuramne si yaadachiisuun barbaada. Qormaanni hafan 5 torban 2 booda kan isaan eegalan. Yeroon hirrii yaadadhu bakka kanan dhufee ta'a. Ishee argachuu baadhus wantoota waliin dabarsine hedduun gara buudaatti deebi'ee yaadadha. Reemoo giiftii. Maal? Giiftii maaliiti hireedha malee? Nama yaada yookiin jaalala ishee qaban fakkaattu garuu. Jirra maal taateetta? Maaliin ta'e? Nama hin beekne natti taa jirta bara. Tarii waliin beeknu ta'a. Waliin haasofna malee waliin beeknu. Aguma walii galaa dhufne gargar fagaachaa jira natti fakkaata. Maal bira naannofta waan haasa'uu barbaaddu maaliif kallattiidhaan fuulduratti naasoftu? Waan dhoksite hin qabdu. Homtuun jiru inumaayyuu yeroo kanatti immoo maalan si dhokse? Itti amantaa? Eeyyee. Giiftii tokkan akkas godhuuf na ajaje. Kanaaf isheen akkas godhi yoo sin jette akkas goota? Naaf kaffalteeti. Naaf kaffalteeti? Maallaqa isaa fidde? Anuu hin beeku. Yeroo kaanis wantoota akkasii hojjetaa jechuudha? Jechuun wanta barsiisota bira ga'u ta'uu baatus eeyyee sababa isheen naaf kaffaltuuf nan ajajamaaf hin ture. Maallaqa isaa abbaa isheetii fiddeeti kan isheen siif kaffaltu. Maallaan jette urjii? Lakki. Maayyuu? Miidhaa bilbilli koo cufeera. Yeroo meeqan? Bilbilli koo cufeera? Maal baramma abbaa kootti bilbiltee kaateem? Bilbilleen ture. Dhugaa keeti? Obboleettii hangafaa giiftiiti bara. Ishee yoo maallaqaa si gowwoomsite ani immoo ogummaa caaluun akkamittiin sin gowwoomsore. Tole urjii maatii kootti ni himtu miti? Maal? Yeroo. Tole. Yoo barbaadde immoo maallaqa siif kennuu danda'a. Lakkiin barbaadu natti hafu. Yoo xiqqaate illee cubbuun kanaan dura hojjedheef hin qofa adabamu. Rakkoon qabu. Hoolaan maallaqaan bitadhu tokko waan hin qabuuf inni agas mara barbaachisaa miti. Nama tokko maallaqaan nama tokko immoo beekumsa kootii yoo bitadhe gahaa natti fakkaata. Waa'ee qormaata kootii garuu sumattan dhiisa. Isa farkan siin jedhu. Waanuma hundumaatiif rakkoon qabu. Yaadda hin bareedu. Maal fuula narraa naanneeffatta waan haasa'uu barbaaddu maaliif kallattiidhaan fuulduratti naasoftu? Anatu fuula fuulatti si taasa'uu dida? Ati jirta miti kan sodaatte kan koo maaliif si ajaa'iba? Jirra. Wantan fuula fuulatti haasa'u sodaadhe tokkoyyuu hin jiru. Giiftii waliin kan ciiste xiqqaate isayyuu na sobuu barbaadda? Maal? Anatu giiftii waliin ciisa? Nan sobiin gamme. Si sobaan jiru.
yeroo darbe xiqqoo machaa hin ture achi barsiistuun urjii karaa irratti na argite akka kana taate gara mana deemtee maatiin keessee arguun qabanii karaaf gara mana koo deemnee xiqqoo boqottee gara mana deemtanaan jettee na fuutee galte sana booda giiftiin dhuftee na xixiqqoo barbaadaa turte garuu ani machaa waan hin tureef ammanatti si yaadadhu garuu moomtuun uumamne. Agaafaan fi funyaanis ba'e sammuu keessa sinaannee si jaanjessutti dhugde. Kanaaf homtuu akka hin uumamne akkamitti beekta? Giiftii waan ta'e narraa barbaadee turte garuu urjiin bakka deemtee gaafa deebitu sagalee guddaadhaan itti iyyitee akka isheen narraa ariitanii yaadadha. Dhugee waan hin tureef miira machii keessa waan hin jiruuf ammanatti si yaadadhu garuu akka sareetti gaafa isheen narraa ariitee giiftiin baqattee baatu garuu na yaadadha. Si amanuu gamni. Eeyyee dhugaa kooti naaman. Hiree akka ati na sobsiisuun barbaanne beeka. Erga beektee maaliif na hordoftare? Waa'ee gammee si sobsiisuufan ture. Waa'ee taati sireeraatu haasofte sifi wayyu? Inni sobadha. Maaltu sobadha? Gammee fi giftii waliin hin ciisne. Inni sobadha. Na amani hiree. Maal? Siruma si amanu? Oduu sobaamtee gammee deeggaraa boolla qililleetti nu naqxe. Rirmaa wayii amma immoo keessi amanu? Duruma qo'annaa sababa godhachuun akka gammeen eenyummaa dura hin qabne uffatee akkanatti dhiyaatuuf madda yaadichaa akka taate si yaadachiisu? Dubbadhu ka si yaadachiisu? Isa kana godhe sababaan si jaalateef akka yaada furmatatti. Yoon balleesse moo dhiifama? Ati nama araadaan aduude kan tamboo fi jimaan man'isi keessatti ijaarrateera. Waan gaarii kamtu sirraa mul'ataafan si amana. Akka barbaaddetti yaaduu dandeessa. Waan hundaaf waan tokko sitti hima. Yeroodhaaf firii sin amanii. Maal? Maal jettee gurbaa? Mucaa suba hin beekne suba barsiistee gingilchaa akkuma sagoote amma immoo riyaa kurraa addana baasuufi? Firii yeroodhaas jijjiiramteetti. Firiin ishee akka durii miti. Kanaaf asiin jedhe. Hin qaanufne wayitee ati. Amma akkan qofaa koo deemuuf na dhiisuu dandeessaa? Waa'ee gammee taanaan haasa'uu hin barbaadu. Maaliif? Sababii inni giftii wajjin ciiseefi? Akkamitti bartee oduun kun si biras geeramoo? Sobadhaan barra. Dhiisii obboleessa koo oduu qindaa'inna jajjabeessuuf hin yaaliin. Kunoo. Ani kanan dhagee urjii irraati. Dhugumatti xiqqoo machaa'ee waan tureef urjiin karaa irratti argitee fuutee mana isheetti galte. Kanaan booda akkuma isheen manaan geessee gadi baateen giiftiin carraa kanatti fayyadamtee isa dogoggorsiisuuf yaaddee turte. Garuu utuu wanti tokko iyyuu hin raawwatamiin urjiin gidduutti deebitee itti dhufte. Dhugaan jiru kanadha. Dhugaa keetii obboleessa koo? Eeyyee dhugaa kooti. Gowwaa akkamitanii garuu? Jiraan waan hundumaa natti himee ture. Anatu sana manne malee. Sammuun koo na dhuufi obboleessa koo. Eenyuun akka nama nuu qabuuf eenyuun immoo akka nama nuu hin qabne naaf galaan jiru. Ana obboleessa kee garuu amanuu akka dandeessu sirriitti beekuu qabda. Jirra waan ta'e tokko gochuu qabna.
Ana bira yaadni tokko jira. Yaada akkamiiti? Yaada firii waliin haasofnu turre tokko jechuun kun yeroo firiin nagaa turte. Maal? Firiin maal taate? Dhiisii isaa ammas hin fayyadu. Tole gara yaada keetti deebi'i. Firii ana bira yaadni tokko jira. Yaada maali? Milkiin akkuma beektu garaa isaatiif buluudha waraabessa caala. Maallaqni gaariin kaffalamee fi jennaan giiftii dhiisiti uumaa isaa ganuu danda'a. Gammiin immoo giiftii caalaa isaaf kaffala. Kanaaf milkii giiftii irratti kaasuudhaan itti fayyadamna. Dirree mataa ishee irratti meeshaa waraana isheetiin wal falmiti naan jedhika. Sirriidha. Dura garuu gammeen shira milkiin xaxu kana baruu qaba. Maalumaafuu hariiroo giiftii waliin qabdu addaan kutiin. Sababni isaa shira keessa irratti bareera jettee yoo mataatti baatte si shakkuu eegalti. Hanga yoomiitti magaalaa kee keessatti orma ta'uu dandeessaa? DMC Real Estate misooma kooriidooriin miidhagaa kan jirtu handhuura magaalaa keenya Finfinnee kan taate Labuu Mabraatii irratti saayitii keenya sadarkaa olaanaa fi diizaayinii ijaarsa gaariin ijaaramaa kan jiru kutaa ciisichaa tokko kaasee hanga kutaa ciisichaa 4 kan qabu parsantii 40 waggaa 3 keessatti kan itti kaffaltaniif liqii baankii parsantii 60 kan isiniif qopheessu gatii hirrina addaa hanga parsantii 30 kan qabu ijaaraa jira. Maal eegaa jirtu? Magaalaa Finfinnee keessatti abbaa manaa ta'uuf lakkoofsa bilbilaa armaan gadii kanaan nuuf bilbilaa. DMC Real Estate gammachuun keessan asitti eegala. Akkam baay'ee simboonu beektamti. Ati obboleessa gaariidha. Baay'een si jaalladha. Jaalalan moo eegaltan jechaa jiru. Gadi taati barnoota keessan baradhaa tole. Nagaan oolaa. Yeroo gaarii. Nagaan obboleessa koo. Hello. Akkam? Eessa jirta? Naannoo mana barumsaan jira. Obboleetti koo gaggeessee deebi'aa jira naan hin jettu. Mana barumsaatti ogeettii fayyuu tokko geessee deebi'aa jira. Haa ta'u har'a eessa oolta? Har'a hojii hin qabu. Hireen waan mana hin jirreef mana duwwaa keessa qofaa kooluu kooti. Haa ta'u egaa. Har'a yeroo laaqanaatti maaliif hin dhuftu? Jechuun kilaasii hin qabdu yoo ta'e. Ganama kanan xumura. Inumaayyuu carraa kanaan gatii wayiniin irra jiruun kan fala. Natti tola. Sin eega. Tole nan dhufa. Guyyaa gaarii siif haa ta'u. Siifillee guyyaa gaarii. Tole eega. Waan hundaaf waan tokko sittama. Yeroodhaaf firiis namani. Ani kanan jedhu firii. Qormaata yeroo darbee hojjenne sirriitti deebiste. Akkamitti siif milkaa'e yeroo hundumaa sin gaafadhan jira. Ani isaan fida jetteeti hiree. Namarraa hojjedheen. Eenyurraa? Giftiirraa. Maal? Akkamitti? Otoo akka kanatti ishee jibbitu akkamitti irraa hojjechuu dandeessi? Maarree kufuun qabaaree atoo na diddee. Tole kan kee ta'u rakkoo hin qabu. Isheenoo otoo akkatti si jibbitu sanuu akka tiriyaa koo taate osoo beektu akkamitti si hojjechiisuu dandeessi? Anuun beeku. Qormaata itti aanu shanaanis isheerraa hojjetta? Yoo ati na hojjechiiste garuu sirraan hojjedha.
Ani immoo akkan sin hojjechiisneef obboleessa kootiin kakadheera. Egaa iyyeen kufuu koorraa immoo giiftii irraa hojjedhe darbuu koo naaf wayya. Tolee ati oolmaa akkamii ooltaaf? Jechuun giiftiin gaarummaa ishee irraa fi namaaf ooltuu hin qabdu jedheen. Homaayyuu hin godhuuf. Akkasumatti si hojjechiisti? Eeyyeen. Meeqa sii kaffallu? Sammuu maallaqaaf bitamuu qabu. Annoo. Maal gochaa jirta? Namni qo'achiiftu hin jiru? Anu fi kooti yoomiin baradhee xumureen nama qo'achiisa. Yaada gaariidha. Garuu erga barfatee siif gale kan nama gaddisiisu. Waan tokko si gaafadhu. Gammee dhuguman jaallatta? Mee miira keessa dhugaa natti himi. Jaalalaaf immoo xiiqiidhaaf? Jaalalaaf. Amman beekutti miira akkasii keessa ta'e hin beeku. Anis akkasuma dhugaa baay'ee natti toleera. Hiriyaa kee ishee kaleessarraa kan dhabdee ani siif kennuuf qophiidha. Waadaan siif gala. Callisa koo waggaa dheeraa akkan siin cabsutu natti dhaga'ama. Laphee qulqulluu fi miira dhugaa qabda. Ati yoomiyyuu miira dhugaan qabaattu. Miirri dhugaan gammeedha wajjin. Innis immoo siree gubbaatti. Hin goone. Gammee waliin hin ciisne. Maal? Natti agarsiisi. Yoo dhuguma waliin ciistaniitu ta'e suur-sagalee guutuu isaa natti agarsiisi. Agartee hin goone. Eenyutu sitti hime? Kana kan beeku obboleettii koo qofa ture. Gammeen illee isaatti sanatti waan beeku hin qabu. Moo obboleettii koo irratti tolchaa wayii tolchiteettati. Obboleettii kee wajjin tasuma waliin fakkaattan. Kana booda wajjin obboleettii kee ta'uuf ati hin carroomne. Qajeelummaa ishee irraan kan ka'e waan hundumaa obboleessa kootti himteetti. Sobduudhaati.
Ani fatitu akka istiin du'aaf wal barbaannu obboleettiin koo obboleessa kee waliin itti akkasiin haasoftu. Akkuma hiriyeedhaaf barsiistuu cimtuu taate anaafis barsiistuu jireenyaa cimtuu naaf taate. Qajeelummaan kee gaarummaan na gargaara. Eenyummaa keessa dhugaan ayyaanumeera. Hiriyeettaan si durba sin arge. Na injifatteetta. Gammachuudhaan harka koo fi onnee koo siif hin kenna. Yoosiif galee waan tokko sitti moo ati shamarree gammee madaaltuuti. Isa ammas mana kootti waametan wanta waliin jalqabne yeroo xumuruuf siif gala.